Wanni asi fide hin jiru, waan asi fide amma si hime. Ati maali? Jaalallee tiyyaami, obboleettii tiyyaami isheen waan san irra darbe waan feete siin haa jettu keessaan dubbadhu. Qaanfattu ta'e laal, maqaa kee si qaanfachuu irratti yoo ka qaanfattu ta'e deebisi waan feete godhi. Kalaas ammarraa Maal jechuun maalidha? Kan saayidii biraan maqaa dubbatin ammaati. maalidha? Saayidii biraa wanni asi fide waan feete siin haa jettu keessaan dubbadhu. Asirra maal kiyyaan kaasin, asirra maal kiyyaan kaasin, wanni isii waa'ee kan kee kaastu hin jiru, wanni isii waa'ee kan kee kaastu. Ati illee Keessaa illee wanta ani si dubbadhuuf hin jiru. Ani itti himu jira. Dhimma qabdu dhimma bakkee biraatti keessaan ittiin ture asirra waa'ee kan kee haasoftee hin beektu mucayyoon No, tun. Kaastee hin keessaan beektu. nuumaa walitti hin qabnu si galee. Maal jettee badaa kee dubbatte mee naa himi? Maal jettee badaa kee dubbatte Fatisha, naa baate? Fatisha, please, please. Si hooggadha dhiisi dhaabi mee atisi. Salaamu alaikum warra as jala jirtan hundi keessan. Waalaikum salaam. Uummata asumaanuu fooloo gannuu qabaa mee adhumaa eeganuu argitan Baga naga duraan. jiraattan akkam fayyaa keessanii. Mee akka kiyyatti jechuudha otoo ajandaa Duraan duraa iyyuu mul'achuu jenneerra fooloo qaqqabaa Mee dubbii kana qabbaneessuuf yaala amma. Maaliif wanti kun gaarummaadhaan dhufee dhufee dhumarraa gara biraatti deemuuf deema waan ta'eef kanaaf dubbii kana gabaabsaati. Gabaabsii amma asirra naannoo uffatti Arafaatti kiyya. Yoo asirraa baate asirraa bahi, yoo asirraa hin bahu jette asirra teettee waan feetaa osoo hin dandeette. Amma sa'aatii kana asirraa bahi. Daraartuu. Fatisha, Amma sa'aatii Fatisha qoy qoy. Fatisha qoy mee daqiiqaa 5 daqiiqaa 5 kana keessa asirraa bahi laayivii kanarra. Fatisha Daraartuu qoy. siin jedhaa jira. Namni maqaa kee dhee hin jiru. Daraartuu, Sagalee. Anarraa dhageesse. Okay, har'arraa booda maqaa kiyya hin kaasin lubbiyyee si galee dhimma isarraa qabda achuma fitadhu malee daraartuu rakkaa jettee haan dhagsi dhaga'u jira bas jala taa'ee si dhagaa jira si galee daraartuu waqeechoo yeroo baay'ee isiin maaliidha isiin nama caalteetti isiin nama akkanaati waa'ee kiyya har'arraa hin haaseen ani si kabajaa si jaaladha obboleettii qaba Daraartuu maqaa lubbuu. kiyya dhaga'uun fedhu kanarra. Daraartuu habiibti. Wallahi Isiifis daraartuu. obboleettiidha, anaafis obboleettiidha. Si maaltu si aarse jidduu kanatti amma? Maali wanni si aarsaa Daraartuu jiru? bakka bakka. Maaltu si aarsee miti ani bara amma waan siin jedhaa jiru Maaltu dhagaa si jirta aarse ati ani daraartuu? Hin ani dhageessaa? laayivii isii yeroo isin seentu dhageeffadhu jala Aseentu taa'ee abbaa hin feete dhagaan waliin si jedhee haasoftu. waan siin jettu. Ati maal qoy qoy ati No, maal no, kiyya? akka Ati hin maal kiyya? kaasne kaa. Ati maali ana Dhimmi wanti? kun ana keessa Ati hin maal kiyya? No, Na dhagayyan. dhimmi Maaltu as si fide si? Ati maal kiyya? Naa himi mee. dhage kaan ani maqaa Himi kiyya akka amma qofa kaastu naa himi. dhimma achi Seentemi waliin qaban dhuftemi. isa wajji haasoftu Dhuftemi. malee Dhuftee yeroo seentemi naa himi amma waan si gaafadhu. Ati maal kiyya? Ani waan biraa sitti jedhaan jiru. Ati maal kiyya? Dhuftemi? Maal kiyya ati? Naa himi mee. Himi gaa. Kiyya dhuftemi? Maal kiyya ati? Naa himi mee. Himi gaa. Bakka jaalallee kiyya atillee anillee jaalallee keeti. Ati jaalallee kiyya Arafaat hiriyyaa tiyya. Arafaat obboleettii tiyya. Allaqa wanni biraa jira. Fati yaada Ammoo si jechuun inni dawaamaa. Ati waan Dhiisiin waan dhiisiin immoo siin irra hin fudhatin yaada Arafaat osoo beektu atillee akka hojii uummata kaawwanii ta'uu deemta osoo sitti himu. No, Isiitu akkasii isiitu miti hubanne kaa ka ati itti sii jira keessa yaada arafaa sana isi daraartuu keessa nu hubachiisa daraartuu hubataa jirtu bara daraartuun nu biyya hubanne ati daraartuu hubanne. Daraartuun Hubachiisuudha amma. daraartuun akkamiin Ati hubachuu immoo dadhabde? fatiin daraartuu hubachiisi waa'ee lubbiyyee. Daraartuu Lubbiyyee akkanaa daraartuun hubanne. lubbiyyee hubanne kanuma wanni jiru. Dhiisa amma daraartuun xiqqishuu isii taan gafaati sanumaa fi dhiisa. Yoo didde Ina daraartuun wanni Maanii daraartuun daraartuu kanaan jettu wanni wal qabsiisu hin jiru bara. Amma himte maali kiyya ati ati jaalallee tiyya isiin obboleettii tiyya hiriyyaa tiyya normaal allaqa wanni biraan jiru. Wanni No, biraan no, ana biru waan biraa naasofne bare waan biraa bakka dhiisi naasofne. Daraartuu. Wayi Habiibti welcome hayaati. Maaf fidde ati? galatoomii waan sister. Yoo yaani fati ati maal jechuudha? Ati garagara qabuu fi bara akka jidduutti hin miidhamneef taata. Maa isiin masaanuu hin feetu ati maa fidde? Arafaatillee masaanuu hin feetu daraartuullee masaanuu hin feetu ani yaa waa Rakkoo hin qabdu. Jaalatti wal jaalatti. Lama jaalatti. Giddiin wal maa jaalatu. balaa buusu? Lama jaalatti. Haa? No, no, leeke ani wanni seeniif waan biraa haasa'uu osoo hin taane yeroo baay'ee asirratti daraartuun akka naan jettee daraartuun na arrabsite jettee haasofti jechuun maal jedhee arrabsee Daraartuun yaa. yaa masaanuu dhagaa amala masaanuun Daraartuu jettu ati please. masaanuun akkasumaa bara. Daree Masaanuun akkasumaa bara daree waan taateef. nafsee. Masaanuu mibbaan nagarii hin jiru jechuun kaa walii haasa'u walii achuma haasa'u malee asirra maqaa kiyya kaastee an waan badaa illee hin jenneen akkuma Laala. gorsaatti dubbadhe malee gaafa Amma isa mucayyoo illee ittiin dubbatin ati mucayyoo Dhiisi Arafaat amma ittiin amma dubbatin daraartuu. Yoomiin biraa as kaase biifti. Arafaatiin maatti dubbattam bu'i amma asirraati. Buusiin. Malee ammoo Asirraan bu'aa garuu dhageeffadhu ilaali kaatillee jechuudha gaafa si achi deemte waa walii kenneeru jira si galee asirratti akka barbaadanii wajjin haasa'an wajjin haasa'uu hin danda'amu. Okay, buusi buusi. Namni maqaa kee dhee hin jiru biifti. Namni maqaa kee dhahee hin jiru. Daraartuu, Anarraa dhageesse. Okay, har'arraa booda maqaa kiyya hin kaasin lubbiyyee si galee dhimma isarraa qabda achuma fitadhu malee daraartuu rakkaa jettee handhaq si dhaga'u jira bas jala taa'ee si dhagaa jira si galee daraartuu waqeechoo yeroo baay'ee isiin maaliidha isiin nama caalteetti isiin nama akkanaati waa'ee kiyya har'arraa hin haaseen ani si kabajaa si jaaladha obboleettii qaba. Daraartuu Maqaa lubbuu. kiyya dhaga'uun fedhu kanarra. Daraartuu habiibti. Wallahi Isiifis daraartuu. obboleettiidha anaafis obboleettiidha si maaltu si aarse jidduu kanatti amma maali wanni si aarsaa jiru? Bakka Maaltu si aarsee miti ani bara amma waan siin jedhaa Maaltu si aarse daraartuu? Hin Ani dhageessaa? daa'imni si yeroo isin seentu dhageeffadhu jala Aseentu taa'ee abbaa si feete dhagaa waliin si galee haasoftu. waan siin jettu. Ati maal qoy qoy ati No, maal no, kiyya? akka hin kaasne kaa. Ati maali ana Dhimmi kun ana keessa Ati maal kiyya? No, Na dhagayyan. dhimmi Maaltu as si fide si? Ati maal kiyya? Naa himi mee. dhage kaan ani maqaa kiyya akka Kanuma qofa naa kaasne himi. dhimma achi Seentemi waliin qaban dhuftemi. isa wajji haasoftu Dhuftemi. malee. Dhuftee seentemi naa himi amma waan si gaafadhu. Ati maal kiyya? Ani waan biraa sitti jedhaan jiru. Ati maal kiyya? Dhufteemi? Maal kiyyaati? Naa himi mee. Himi gaa. Jaalallee Bakka jaalallee kiyya. Atillee anillee jaalallee keeti. Ati jaalallee kiyya. Arafaat hiriyyaa tiyya. Arafaat obboleettii tiyya. Allaqa wanni biraa jira. Ati yaada si Ammoo jechuun inni damaamma. Ati waan Isiin waan immoo irra fudhatin yaada Arafaat osoo beektu atillee akka uummata kaawwanii ta'uu deemta osoo sitti himu. Isitu hubanne ka ati sii keessa yaada arafaa sana ati si daraartuu keessa nu hubachiisa. Daraartuu hubataa jirtu bara. Daraartuu nu lubiyyee hubanne ati Daraartuun Ati immoo fatiin daraartuu hubachiisi waa'ee lubiyyee. Daraartuu lubiyyee hubanne. Kanuma wanni jiru. Dhiisaa amma daraartuun xiqqishuu isii taan gafaati sanumaa fi dhiisaa yoo didde daraartuun Wanni Daraartuu daraartuun kanaan wanni wal qabsiisu hin jiru bara. Amma himte maali kiyyaati ati jaalallee tiyya isiin obboleettii tiyya hiriyyaa tiyya normaal allaqa wanni biraan jiru. Wanni biraan No, ana biru waan biraa naasofne bare waan biraa bakka dhiisi naasofne gaa waan jechuun akka hin waan jenne. beete siin jette yoo taate waliin deemtaa yoo isin taane biraa gortaan isin maalidha wanni biraa waliin isin ga'u isin. Bakka maqaa kiyya kan kaasne asirratti maaliif ani dhaqee nama wajjin dubbadha moo laayifii irraa nama wajjin iyya maaliif na arrabsite asirratti? Maal jettee si arrabsite maqaa kee? Ani ofii kiyyaan dhagee bara ani ofii kiyya waan dhagee faasoo jira miti ati maaliif ati maaltu si arrabsite? Daraartuu guyyaa. Maal taaree maal taate? Namni maqaa kee si dhahee hin jiru. Kalaas amma dhiisaa. Na dhageessee afaan kiyyarraa. Buusi mee buusi. Mee daraartuu guyyaa. Lubbiyyee ilalaan kaaniin nama biraa hojii haasofii miti kan seene sii galee maqaa kiyyaa har'arraa hin kaasin isa wajji achi dhimma fixadhu malee daraartuun maali siin liqii isiin maali siin jettee kaasuu fedhu. Maqaa kan keessan dhoofne erga gaafa tiyyoo. Thank you so much. Thank you guys. Thank you. Surree kiyya gubdee banaati. Thank you. Baay'ee waan baay'ee si jaalannuuf inna 1 miliyoona miti ganaa 10 miliyoonatti seenna. Bareedduu teenya nuuf jabaadhu baay'ee si jaalanna akkuma kanatti itti nu himi. Geetaan baay'ee si gammanneenna. Akka kana dirasi nama fuulduratti waan akkanaa goone hin beeknu garuu siif jennee kanaa ol hin goona. Bakka baay'ee si gammanne. Seenaa kuni asiin bar karaa itti fakkaate kana. Ol qabi mee silti. Kanatti ishii boruufuu bari jaajoo. Jalaanis sin garsiisa. Wata koi koi kudaadamu. Asirratti chiqee Yaadumu ni beeka. Yaadumu. Michiree akkasuma waan lakkii akkana gargaa achi gargaa. Kana godhi. Kana godhi guys. Hin jiru. Itti qabi kaameeraa itti galmi. Qoshi haa dhuftu. Deemtetti haa dhuftu. Jiru keessatti. Congra, ማኪ congra። Congra የኔ እናት የምር ከዚህ በላይ ነው የሚገባሽ እና ልቡትያ Keekii irratti bittinneessa. ኬክ irratti bittinaa የመሸከምት nyaatu እና የምር ከዚህ በላይ ነው የሚገባሽ። የምሬ ነው። ብንችል ከዚህ በላይ ነው የምናደርግልሽ እና Congra ማኪዬ bareedduu ማቴ እና namni kumni 500 nu jala jirtan kun hundi keessan congra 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 jedhan ኧረ አንቺ gift nu kenname እንዴ አረ nu kabajame moo ishiidhaaf kabajame ወይኔ ishii isheen nu kenne ta'uu hin didu Ni dhageessaa?